Yaa ilaaha alaalamii, yaa mootii irra keessaa, muraada kiyya beeytaa, kadhaa koonaa dhageessaa. Amman jiraadhuun beeku biyyattii duniyaa keessa, yaa Allahan sin jaalladha, situ beeka waan keessa. Wanni na hedduu dubbachuu barbaadu, gaafii reefuun tana wal jaaruu jette san, kamistan guutumaa guututti wal jaaruu sana irratti hundi yoo hin baanne, wanni karaa dhaabbachuu hin taa'u, beekadhu. Wanni kun waan akkaan jabaadhati, waan akkaan badaati. Kamis tanoomaa ni beeytaami abaa kamis asiin hanga ilaa saabiyaa fi darbi iddoo tanatti Oromoo yoo ijaarame, jarri kun akkana godhatu, beekadhu. Waa'ee jaarmaa sana irratti gurbaa kanaaf booda waa'ee jaarmaa sana irratti akka xiyyeeffannu jechuun barbaadan, kanuma sana barbaadeeti. Keessa na dubbisi, maaliif bakka jaarmaa san jira. Keessa na dubbisi, maaliif uummanni keenya gisee hunda maallaqa awwal osoo hin taane awwalchiisuun tunillee argamuu qabdi, adeera kiyya. Ay. Eewa, walii galla. Maaliif jennaan, jarri kun huleen isaan itti taphataa jiran kun hulee kamis hulee raagoo yoo ta'e malee lafa bal'oo hin qaban. Jarri kun ni kijibaa jalatti xiyyeeffannaan guutuu isaanii naannoo isaan jiran ni beekan. Amma akka mataa kiyyaatti naannoo isaan itti argaman, karaa isaan irra deeman ni beekan. Dhukkee irraa qabna kulee tokko wal jaaruu qaba. Waamicha godhamee jira. Ijoolleen keenya kaleessa waamicha goone, groupiin hidhame. Waamicha goone kanarratti ijoollee kanatti, ijoollee amma hawwaalaa gaafatamaa jiru kanatti hirmaataa jirre, beekta. Waamicha goonee jira. Ijoollee walloodha. Waamicha groupii gara keessatti ijaaramne goonee fi jiru. Ijoollee kana dhiyaachuu dide bara. Rakkoon ijoollee kana dhiyaachuu didan. Rakkoon kana ta'e. Jarri kun nama keenya rifachuu inuma gonkuman qaban. Birrii kafaltus kafaluu baattus, jarri nama keenya waa tokko illee akka rifachuu hin qabne sana beekuu qabdan. Jala muraa beekadha. Jara kana ifirraa dhoorkuu achi, sirritti isaan adabuu achi, wanni isaan nurraa hambisan tokko illee akkan jire beeka. Ijoollee Yaman jirtuu fi ta iddoo tana jirtuu fi kana wal jaaruu qofaan kan bilisa baanu jara kanarraa. Kanaa achitti beekadhu, furmaanni biraan jiru. Suuraa madeen gaddalaal, suuraa micaa kana wal fakkaatu irrattidha. Micaa daa'ima wayiiti. Morma qalanii, gurra muranii, qaama irraa muranii gaara keessa gatan. Micaan kun eeggatti osoo gaafatteen beekan. Micama akkanaati. Sila akkuma kanaatti bu'aniif. Sababa ijoolleen keenya ijaaruu kan qabdu. Ijaarama yoo ijaaramuu barbaaddan koottaa keessan ijaarama, lafa jira. Dhiirri laali mataa isii facaasu lafa jira. Ittiin jira kaleerraa. Okay. Gara jarmaa sana irratti karaa hunda ulaa hunda Inti keessatti dubbisa yaa. Bakka amma maallaqa mucaa kanaa buusa kana achi booda waan dhufti laali. Abshir, abshir. Keessa na dubbisi laali. Leenca bira si geessa. Maaliif leenca bira si geessa? Dayfii uummata keenyaa kullee lafa kan bane. Kana beeku qabdan. Mee facaa nama sheekatii na fakkaatee waliin galchaame. Mee nuti kaawwadda. Mee nama sheekaa harma jala argeera wal argaddaa. Ijoolleen hedduutu ergataa jiru. Ijoolleen olloo galtiin obboleessa kiyya. Okay. Mee wal ergaddaa. Mee wal Ulfaata. Harma olitti mee nama sheekaa barbaanna. Maalifi tokko tokko barreeffadhaa, olii sin galcha. Namni sheekaa tokko tokko barreeffadhaa. Tokko tokko barreeffadhaa, ol ergadhaa, isin hin galcha. Ayyee, ol ergadhaa kaayyee. Ashi. Nama hedduu ergate, harmanatti nama hedduu ergate, eenyuun galchare. Okay. Welcome. Tokko tokko barreeffadha. ما في ولا نص ساعة كويس، ما في نوم. Mee ol ergadhaa, ayyaa ol ergadhaa. Uummata keenya, isin maal, dubartiin sheeka? ولا على طول. Ijoollee keenya laa waan akkana qoosaa dhiisa. Qoosaa dhiisa, sin galcha. Haasaa. محمد مثلا. Maammee warra jirti jedhu kana galchi Oromoo. جبت لها واحدة. Dubbadha ayyaa. أنا جبت لها واحدة. السلام Ergadhu عليكم. maammee ergadhu. غيرنا لها. Maammee ergadhu. Baay'een dhabee Ijoolleen hin dhabee. teenya keessattuu warri karaa Jiizaa warri karaa Yamanii kana jidduu warri dalagan. Mucama Oromoo kana biratti wal gayaati. Isumarraan innis ta'ee abbaan fedhe guruppii isinii haa ijaaru. Guruppiin kun illee hin jira. Warri guruppii san keessa jirullee akkanuma jiraa jira. Inshallah mucaan galgala hin baya. Ahmad Bosona Baale. 5,000 geessu ani nu hanqatte inshallah galgala gadhiisanii mucallee hiikallee irraa hiikanii nyaatallee naa kennanii dhageettanii. Namichi naasoo jira jechaadha. Warroonni mucaan hin jira jettin jiru hin jira hin jira hin jiru jettanii mucaan hin jira mucaan guyyaa kana zufri irratti dubbatee jira. Ijoolleen na bira turtellee na bira baate nama bicha atitti hafee akkuma galgala asii ba'u na godha. Jarattiin birrii ma barbaaddi galgala ganna dhiifti jedhe birriin ishee lama Ahmad Bosona baate galgala hin galtiif jedhanii jarattillee nama sula jette birriin gallaanii fi hidhallee irraa hiikan nyaatallee itti kennan jedhanii. Isin warri as jala jirtan guutuu keessan warri shamarranillee waan qabdaniin namni marti isaa wal gargaaree gizee mara gizee namni kenna rakkate booyuu irra osoo furmaata karaa kanaa akkamitti akka diina kana karaa kanarraa balleessinu akkamitti akka miskiinni keenya Yamanii keessatti rakkataa jiru kara biyya kanaa nagayaan dhufu. Ijoolleen keenya beekta amma booda dhageeffadha. Ta amma booda abbaa fedhe qaba malee wanti dubbannu takka hin jiru. Inni ijaaramti mucaan kun bahee ni ijaaramti. Itti dabalamu ijoollee waamicha goote kanatti dabalamu. Arma kanatti amaara nama 30 namni 4 yaabuu hin danda'u dhiiroo. Namni 4 nama 30 amaara yaabuu hin danda'u. Inni ijaaramti ijoolleen kamis jirtu. Ijaaramu. Yan ijaaramne immoo ta amma booda ta keessa ijaaramte inni jajjabeessinaa waliin hojjanna. Ta amma booda namni nama awwaalaa amaarri gaafatte jechuun nu salphinna tanarratti daanga. Daanga bakka. Daanga daanga. Itti fufa. Uummata jaalala dubbadha. Ol seentanii yoonni janajjanaan ofnaa. Wallahi janajjanatti tasaa. An kan hin jedhu kan feesbuukii irra mormi isaa kutamee gadhiifamee jiru maa inni? Isuma anirree argeen ture dhugaa waaqayyooti mucaa kana garuu ajjeesan. Okay, amma si argee malee okay. Okay, amma si Isiniin argee. erge iskiriichuu isinii godhee dhugaa amman erge ajjeesanii jiru jalatti. Gachi fermuuzii irra kan feesbuukii irra kan mormi isaa kan qalame gadhiisanii jiran isii galee. Yaani afeera jechaadha. Mucuma kana Anirree argee jira. Amman erge anirree. Si argee. Amman erga eda erge. Si galgalaatti argee maamme. eda iyyuu kan irra jiru eda kan gadhiifame. Bicha addaan samee Taap taap godha hawaasa kee. Mucuma sana mucuma kana miti. Isuma. Waalaikum salaam. Bakalım. Inna gama. Inna gama. Jira sagaleen keessan. Inna gama. Amma irraa. Dhiifama naa godha ijoolleen jira mucaa koo ajjeesuun olle footoo amma onnoo godhanii jiru. TikTok irrattis argeen ture, Facebook irratti achi argu kan morma isaa wawwaraananii. Dhugaa iskuriinshii godhe iskuriinshii Tana godhe Oromoo si kan jedhu kun mucaan hin jira, mucaan hin jira. Mucaan reefii tanaa dubbatee jira. Zufni gubbarra sa'aatii waa hidhatti jechuudha. Mucaa dubbisanii jira, mucaan galgala hin baya jedhanii hin dhageettaami. Abbaarree argeen Namni viidiyoo kaasee argee jira. jiru. Facebook irratti Mucaan hin jira, mucaan hin jira. Waa takkaayyuu hin shakkina. Mucaa reefuma tana namni dubbise mucaa. Siniin erga koottaa dhugaa rubbi. Wal fakkaatu moo nama biraa tiree laata hin beeknu. Laa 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 kalee galgalaayyuu argineetti nullee akkanuma rifanne yeroo san mucaan hin jira, mucaan hin jira shakkin jedhini mucaan galgala inshaallah yoo birriin guutamte galgala hin baya. Ammallee birrii guutanii hin ajjeesin bichaa. Ani eenyu isaa tiree isuma fakkaata dhugaa morma isaa waraananii. Laa mucaan hin jira, mucaan hin jira warri guruppii keessa yoo jiraattee jette ka duraa nama biraati garuu Oromomaa warruma nama nama karaa kanatti akkana ta'e. Isuma fakkaata garuu. Isuma mucuma kana Laa fakkaata. hin jira, hin jira mucaan hin jira. Mucuma kana fakkaatu fuulli isaallee ogillee wal bira. يا إله العالمين يا موتي الركسا أمرادك يا بيتا كدا كونا دكسا أمان جرادم بيكو بيتي دنيا كيسا يا الله سنجال داسيتو بيكا وان كيسا.